Lammii koo hundumtuu ba'a lixa kaaba kibba keessa ala kan jirtan hundinuu kan jiraanne baga jiraanne kan du'es hawwaallanneerra isa hidhaa jirus rabbiin naga'aan nuuf haa galchu jecha shamarran Oromoo hunduma keessaniif dhaamsa gabaabduu isiniif dhaamuun barbaade. Warreen dhugaan Oromoo isiniif hin galle, warreen Oromummaan isiniif hin galle, warreen quuqqamni lammii keessanii isiniif hin galle akka naaf hubattan isiniifan barbaada. Oromummaa dhiistanii gola namaa faarsaa kan jirtan, eenyummaan Oromoo siif haa galu, maalummaan lammii keetii siif haa galu, dhugaan Oromoo siif haa galu. Oromoon haqa qaba, haqa isaati irratti dubbata. Shamarran Oromummaa kee gattee gola namaa faarsaa kan jirtu, Minilik nurratti faarsaa kan jirtu, ilmaan Oromoo dhiiga isaa irratti gadi naqaa ture. Ilmaan Oromoo lubbuu isaa itti baasaa ture, lafeen isaa itti cabaa ture, beekaa keenya itti dhabne, wallaalaa keenya itti dhabne, guddaa keenya itti dhabne, xiqqaa keenya itti dhabne, hayyuu keenya itti dhabne. Nutti haa dhaga'amu. Shamarran tokko tokko akka barbaaddanitti hin haasa'inaa. Akka barbaaddanitti ofirraa haftanii hin haasa'inaa. Ilaaluu dandeessu dubartoota akka keessanii warreen Oromummaan isaanii galee fi lammummaan isaanii galee fi dhiirota waliin hiriiranii tissee ta'anii si eegaa jiran yaadadhu. Si eegan jira mindaa naa kenni siin hin jenne. Mindaa malee si eegaa jiru isaan yaadadhu. Akka barbaaddetti hin haasa'in. Akka barbaaddetti fuula feesbuukii irra baatee hin haasa'in. Dhugaan Oromoo keetii siif haa galu. Dubartoota fakkeenya fudhachuu hin dandeenya. Haadha keenya Ilfinash Qannoo dargaggummaa ishii irraa kaastee hanga har'aatitti qabsoo hadhaawwaa geggeessaa uummata Oromoo waliin dhaabbattee jiraatte. Har'a garuu ati Oromummaa kee gadi xiqqeessitee Orma faarsin. Gaafa ati Oromummaa kee dhiistee korma faarsaa jirta. Kan morma sirraa kutu, kan dhaabitti si goggossu garuu isaan ati har'a faarsaa jirtu. Oromoo kee waliin ka'i, Oromummaa kee eetiin Oromoo wajjiniin hiriiri, tokkummaa Oromoo horadhu, dhugaa Oromoo irratti dubbadhu, dhugaa Oromoo irratti du'i. Orma hin faarsin, eenyummaan Oromoo nuuf haa galu. Hin wallaalinaa. Eenyummaan Oromoo nuuf haa galu hin wallaalinaa. Yaa shamarran Oromoo, nuti dhugaa qabna. Nuti dhugaa irratti du'uu qabna. Maaliif orma faarsina? Wanti har'a kana na dubbiseef han qaba. Fuula feesbuukii irratti shamarran hedduudha. Mililik faarsaa gaafa koomentii jalatti mataa kiyyaan nan laadheef. Maaliif dhugaan Oromoo akkamitti sii galuu dadhaba gaafan jedhee gaafadhus ana maaltu na jalaa badee jette. Gaafii koo deebii naa laatte. Maaltu na jalaa hin banne? Quba keenya irraa harka keenya irraa qubni tokko yoo murame yookaan yoo qalame dhukkubbiin qaama keenya muluutti ni dhaga'ama. Maalumaaf dhugaan Oromoo siif hin galle? Maalumaaf dhugaan Oromoo nuuf hin galle? Kanaaf nuuf haa galu. Sheer godhaa warreen akkasii biraan naa gahaa daraa.